fidee akkana na bashannansiisee Mirqaan Shaw haa galatoomanii, maatii isaa, haadha mana isaa jechuudha, kunoo aadde Saartuu. Easy go. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Dhufne deebinee jirra gaafanoo. Aadaan keessa jirra, laala urkaame, Allahu akbar, laala laala urkaa jira. Urkaa jira coollatti. Itti aansuudhaan ammoo kunoo afnaanis kunooti akkuma agartan oowwii fixee jira miskiintittii kiyya. Kunoo wanna deemu jirra, bahara deemu jirra. Bahara deemnee laalleeti deemnaa jenniti deemu jirra jechuudha. Iddoo adangaa waan bahara qabduuf jecha dirqama bahara dhaquu qabna jennee deemu jirra, hordoftaa fi kabajamtoota keenya. Akkana isiniin jenna, hordoftaa fi kabajamtoota keenya, kunoo maatii tanaa wajjin deemu jirra. Maatii tanaaf nu geessu deema bahara jechuudha. Isaanii nu dura jira waan ta'eef, isaanii biyya kana keessa jira waan ta'eef, isaanii bahara nu geessu deema. Fuula qasiraaniif laqallaqneeti gaa oowwa. Ee wallahi. Asii bahara dhaqanii gubatanii waan nama gubuuf jecha. Akkanatti kunoo qasila diddibannee, kuni qasila akka fuula keetti waa si facaanee qasilli namaaf qabbanaawaa, qasila dibachuu, qasila dibannee deemaa jirra. Akka isin hin jenne, hordofaa fi kabajamtoota keenya, hanqa bahara deemuttis nu faana tura. Kunoo daa'imni xiqqoon tunis hiriyaaf naani. Kunoo akkuma agartan kunis anu dura, kunis abbaa chaanaala Mirqaan Show. Mirqaan Shawiiti. Mirqaan Show ulaatanii kan mirqaantanii Mirqaan Show. Mirqaan Mirqaanaan Shawiiti. Subscribe godhanii nu mirqaansitan inshallah. Ummaaf naani waliin jira gaa, humna naan baara nu geessitu malee jetteeti balaa nu buusu jirtu gaa, baara nu geessitu malee hin galu jettee humna naan gahi. Ummaaf naani wajjin baara deemu jira gaa, hordoftoonni Mirqaan Show fi ummaaf naan hanga baara deemnee walitti deebinutti turtii gaarii isin hin jenna. Akka isin hin jenne, hordoftaa fi kabajamtoota keenya, bahara deemee fi bahara isaan waan inni fakkaatu kan waliin laalu ta'e jechuudha. Akka isin hin jenne, hordoftaa fi kabajamtoota keenya, mee baharri aadan akkamii, haala kam keessa jira, maal fakkaata ka jedhu walumaan gisee achi dheenye laallaa. Faana turaadhaan akkasitti. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Hayyeegaa, hordoftootaa fi agartee kabajamtoota hordoftoota Mirqaan Show, adeemsa keenya egaa imaltuun teenya tan gara baharaa Ummu Afnaanii wajjin godhaa jirru akkuma itti fuftetti jirti. Ummu Afnaan namoonni beektan gaa. Ummu Afnaan jechuun gaa nama YouTubera beekamtuudha. YouTuberri isii Afnaan Ooroo Tube ka jedhuu fi akkasumatti illee abbaa mana isii waliin YouTuberri jiru Marruu Showii. Ummu Afnaan gaa haadha manaa Safwaanii, warra haadha manaa warra Marruu Show jechuudha. Egaa gara biyyaatiin gala jettee sanaarraa kaatee adanitti akka isii keessummeessinuuf dirqamnee adanitti keessummeessinee, egaa unoo eega dhuftee guyyaa meeqa gaa mana keenyatti keessummooytee isii waliidhaan jirra. Amma gaa adan dhufee osoon bahaara hin laalle, adan dhufee osoon bahaara hin dhayne, adan dhufee osoon bahaara gaa hin ziyaarre hin galuu galuun qabu jetteeti gaa nu dirqamsiiftee gaa kunoo bahaara deemu jirra, si laalchifnaa adan gaa biyya teenya enneeni oofu jirra gaayi. Ummu Afnaanii waliin gaa turtii gaarii isiniin jennaa, kabajamtoota keenya, turtii gaarii ammallee. Kabajamtoota keenya, kunoo akkuma agartan bahara dhufnee jirra. Wow, maashaallah, hedduu takka namatti tola. Wow, inna bacaadi maha. Wallahi hedduu namatti tola. Kabajamtoota keenya, akkuma agartan kunoo bahara ajaa'ibaa kana dhufnee jirra. Maashaallah, hedduu bareeda. Kanumarra deemaniiti biyya adda addaa dhaqanii miti kunoo. Wow, hedduu dasdaa. Amma gizeen seennus ni agartanii. Afnaanii wajjin jechuudha. Nu faana turaa isiniin jenna, hordoftaa fi kabajamtoota keenya, manni kun akkuma agartan mana xiqqaa kana kareeffannee akkasitti as keessaa achi dheenaa jechuudha. Rahaan xiqqoon qabdu nu faana turaa. Nama qabaachuun. Baarri nama darba wallaa humna qaba. Baara seenuu diddee jiran saba nu jiran diddee. Boorsaa na qabsiisu jiran boorsaa fannifadhu dhaabbadhu naan jaanii isaan irreef bishaan laaqatu jiran. Ammoo kunoo keessa seenu kiyya laa bismilla jedhee. Amma eegalte kunoo. Dhiqata taphadhu kanaas hanqalu jireefu taphanne. Isin naquu deemti. Hin kubin. Hin kubin. Harka dhiqadhu yalla. Gattaa dhiqadhu. Ol ka'i. Kokokon deemin afnaan. Baharri guddaan. Mana argaa. Wallahi narraa dhiisi. Narraa dhiisi. Bishaan. Fuula akkana goote harka hordoftoota dhoqqee baharaa na dibde. Yalla harka dhiqadhu. Harka dhiqadhu bishaan bishaan. Rabbi jedhe. Narraa dhiqi narraa dhiqi maamaa narraa dhiqi narraa dhiqi. Narraa dhiqi. Narraa dhiqi. Narraa dhiqi. Narraa dhiqu. Bishaan fuudhamuu bitite irraa hin dhiqeette. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya takki dhaammataa ta'ee manganaa gaa insha Allah yoo rabbi jee yoon fiizaan dhufee akka tuuristiitti ilaale malee ganaa rabbiin tahariiba biyya sana nan fidu insha Allah bi'inillah ilmuma namaa tokko bahara tahariiban fidu gara bahara kanarra takki dhaammataati bahara kanaan dhufee hin xayyaaraan galuu deema du'aa naa godhaan isiniin jaa takkanaati hordoftoota fi kabajamtoota kiyya baharri silaa hedduu namatti tola wallaahi isiniin jaa hedduu takka dazzaalaalame. Biitii bahara qabdi heddii bareeddi maaliif bashannanaaf namuu dhufee bakka kanaa ilmaan isaa fidee rahaa godhaa waa meeqa wallaahi maashaallah tabaarakallah. Akkana isin hin jenne hordoftoota fi kabajamtoota keenyaa akka isin bashannansiisne abdii guddaa qabna akka isinitti tolallee abdii guddaan qabaan isin hin jenne. Mirqaan shawis subscribe like share godhaa isin hin jenna. Viidiyoo gabaabduu akka tagallakkisnu bahara kanarraayis xiqqishoo manattiis waan addaa naa qopheessuu deemanii galatiyyaa fi inshaallah mirqaan shawii irratti kan eeggattan tahaa nu faana tura. Namni bakka tana na fidee akkana na bashannansiisee mirqaan shaw haa galatoomanii maatii isaa haadha mana isaa jechuudha kunoo. Aadde Saartuu akkana nu bashannansiisuuf jirti nu fiddee haa galatoomtuu isiniin jennaa namni bakka hundattuu nama qabaachuun bareedaadha. Ilmi namaa namaan boonaa namaanii waa hunda tahaa isiniin jenna hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Amma galgalaa jira kun akkuma agartanitti baharri guddataa dhufu jira. Akkana isiniin jenna hordoftoota fi kabajamtoota kiyya haafee. Ganaan feetu? Quuftee bishaan? Hordoftoota fi kabajamtoota keenya kun ammaan tan akkanatti qoofnee kara galaa yaa'u jirra. Kara galaa deemu jirra xiqqasha dukkanalleedha homaa rakkoon qabu. Biyyi sun egaa akkuma wallaahi akkuma jabuuti jechuun dandeessa maashaallah boombi dhoosa. Magaalaan ada wallaahi boombi dhoosi bakka takka takkaaf fakkata malee. Baharri boombii itti dhoosee jira biyyaaf dandeesse. Hayyeegaa hordoftoota keenya sagantaa teenya turtii hagammaatti nu wajji taasiftan keessatti gammachuu fi mirqaanaan akka nu wajji turtan abdii qabna. Ummu Afnaanii waliin gaa turtiin gara baharaatti imaltuun taasifne kana fakkaata. Mirqaan Show subscribe godhuudhaan nu gargaaruu hin dagatina. Mirqaan Show mirqaanaan gaaboo mirqaantanii Mirqaan Show subscribe gochuu hin dagatina isiniin jenna. Hanga qophii biraatti walitti deebinutti baay'ee baay'ee.